Hawwii Sa'idoo. Hawwii Sa'idoo, Hawwii! Duraan dursaa Hawwii ta'uu ishii, Oromoo ta'uu ishii qofaaf boonuu qabdu. Kalas. Kalaasin jedhani humaa barbaadu ani. Isa kaani sijjammar jechuudha. Isin waa'ee amantaa boossan deemtanii Sa'idoo jala bo'aa ooltan miti. Wayi Sa'idootu amantaa isaa jijjiira seetanii, Sa'idoo musliima godha bara. Intaloo musliima godha. Kana waliigala kana beekuu qabdu. Akkuma kaleessa dheengadda Sumayyaan argitan waan soba hin qabne, maqaan Sumayyaa maal ture? Narkaa bade. Yeroo maatii ishiitti galte, warri ishii Ortodoksii Kiristaana, maatiin ishii, harmeen ishii nagarre isa warra monokkosaniiru yuuti harmeen ishii jechuudha. Isheen garuu bakka maal jechuudha, jireenyi kan abbaati waan ta'eef, murteeffattuudhas oo dandeessuudhas waan ta'eef, Sa'idoon musliima godhe. Kalas, waan nama boosisu jira, waan nama iyyisiisu hin jira, hin jira, hin jiru, hin jiru. Kanas jechuudha, Hawwii, Hawwishaa moodelistii kana qam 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 kun ammatoo uftee abaayaa uffattee deemte akkam jettu, qallaliin bareeddu macarrashaa adiidhas waan taateefi, bakka abaayaa kana uffattee na deemtu moo bakka caamaa taakkoo kaawwatti, hiilii kaawwatti, qam qam. Amma argitanii akka ayidii moodelistiidha, akka moodelistiitti deemti. Akkanatti isa deeman akkam ta'e isin agarsiisaa qoy. Mucattiin moodelistiidha, kanaafuu akkana qollatte jechuudha. Moodela warra akkasii moodelistiidha. Isin amma goggogduu jettu miti, yoona kan arrabsuufaa jira. Hiribasfa kan arrabsuufaa jira goggogduu jedhe. Mucaan moodelistiidha. Bareedduudha. Warra moodelii argitan akkatti isaan qaqallatan abbaati. Kun isheen barana miisii tuurizimii Oromiyaa taate sana fa'aa argitan, simboonee sana fa'aa shanqaatta qalloo kalas. Kana fa'aa baruu qabdu. Ijoolleen keenya keessattuu waa'ee beekumsa akkas akkasii shawwadamina. Okay? Amma ishee akkana shanqaxxi shanqaxxi jecha kun ishee akkanatti mul'atu. Qam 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 jecha Sa'idoon qallaaliin gammadu, warri dhiiraa immoo hin beeku bareeddu si jammar. Sa'idoon ganaa gaggabee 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 heerumtee heerumtee ganaa gaggabaa irra bara. Isheen waa'ee nikaa waa'ee maaliin beektu, intala kiristaanaa waan ta'eef itti hima. Kalas, maal barbaaddan isin? Maa boossan? Mee kurupheen foonaa taatu hin jettanii? Intaloonni xiqqishuun kun akkana shururuu godhanii baattatanii deeman namatti toltu kun jechuudha. Ishee jettee Sa'idoodha tolee ati isin rakkisa isin amma. Utuma wayitu akka seera musliimaatti iyyuu nan dhadhagaa miidiyaa irratti jechuudha. Akka seera musliimaatti nam tokko yoo nama intala musliimaa tokko, intala kiristaanaa tokko jechuudha. Dhageen baay'ee hin beeku, dubbisee otoo hin taane dhagee, sirrii moo sirrii miti natti hima. Intala musliimaa tokko, no, intala kiristaanaa tokko, mucaa durbaa kiristaanaa tokko musliimni tokko, dhiirri musliimni tokko fuudhee musliima godhe yookaas musliima godhee fuudhe maal qabaa jedhan, waansa xuruudhaa jedhan, maalidha jechuun, akka gaariitti yaadama, akka gaariitti haasa'ama, xuruudhaa jedhama. Kanaafuu wayi Saayidootu kiristaana taatanii yaadduun, Sumayyaa ishee biyya sanaa dhufteeyyuu musliima godheetu haadha manaasaa waggaa 10, haadha ijoollee isaa godhee faana jiraate, inni ndaa'umma fayyadameera akka jedhutti jechuudha, argateera waan argatamu sana. Maal argatama natti maa, baruun qaba kanas sirriitti dhaggeeffanne malee dhaga'aan ture. Okay, ayyuus ilaala. Ayyuullee achi dhuftu, ayyuullee kiristaana akka isheen taate beeka. Achi fidee musliiman ta'a jettee maal maal jettee, silumayyuu Saayidoo faana totti fuufteetti taate musliima barre ayyuun, garuu baakkootee hin deebite. Maaliif, duroo Saayidoodhaa jettee dhaqxe waan ta'eef hin deebite. Sumayyaan immoo baay'ee turte, gadhaabattee waggaa 10 ol keessa jiraattee maal jette waan ta'eef jaallatteetti isheen. Isheen jaallatteetti. Kanaafiyyuu osoma wayitiyu Saayidoo rabbaa milkeessuu hin jettaniis, maa boossan hiriirri kana, maa boossani, hijaabatti nan uffisa rakkoon qabu dhennooyyuu maal oltan way akkanatti faana deemaa too wayiiti akkatti faana hin deemu. Huna sirratti ayyuun agarree sirrataa jirti, gadda abaayaa uffattee kunoo amuu faana wal fuudhuudhaaf shirguddii irra jiru nagarreesse. Innaa kanatu in sirrataa jechuudha. Yeroo baay'ee namni amantaa garaagaraa lama walitti dhufee walii galan tokko gara tokkotti deemuun isaanii must be waanuma ta'u jechuudha. Kanaafuu garuu waan isin beekuu qabdan, Saayidootuu kiristaana ta'a otoo hin taane intala musliima taati. Simple. Beekaa, Saayidoodhaaf itti musliima taati jechuudha. Maaftii ishiitti maal nama laallata? Innaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, anyways, mucattii Hawwiidha maqaa ishii, Hawwi. Madda gammachuu jiruu kootillee ani eenyuun qaba Hawwii si malee sirba jedhu tokko. Maqaa Hawwii jedhamu maqaa birqiidha. Hawwiin immoo Oromoodha. Look. Innaa yeroo baay'ee ijoolleen Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti dhalatanii guddatan akkanuma Amaariffa badaa, afaan Oromoo baay'ee hin haasaa. Maaliif? Naannoon sun murteessa baay'ee. Nu amma naannoo baadiyyaatti guddannee gara magaala kanaa waan dhufneef fi afaan Oromoo keenya akkuma duriitti hin qicci goona, Amaariffa immoo akka lammataatti caccabsaa haasofna. Isaan immoo gaafa haa jedhanii gadi bahanii haasa'uu jalqaban Amaariffadha. Uummanni Amaariffa, naannoon Amaariffa, manni barumsaa Amaariffa. Kanaaf malee mucattiin bareedduu birillee kana, moodelistii kana, moodelistiidha baay'isee. An jaalladheera, ani Sayidoodha jaalladhe, bakka haa milkaa'u malee Sayidoodha jaalladheetiin jira. Qalbiin isaa hin cabiin bichaa, hin aariin bichaa, Sayidoo hin gaddiin. Ammas deemee deemee waan biraa sarara gahee gaddaan dhufi. Kana kan hin barbaadu jechuudha. An karaa kiyya akka nama guddaatti sin gorse. So kanaaf ijoolleen keenya immoo jabeessa, isa kana goggorsuudha malee negative miti. Inni jedhee miti, ijaabatti uffisaa jedhe. Ijaabatti uffisa jechuun kalasmaa jechuudha. Musliima taatiidha miti, wayi kiristaanuma taatee ijaaban uffattu. Shaadaa qabatti. Hin gammadne. Gammadanii asirratti isin torgomaa, turjumaana kottan bira afaan Oromoo nan torgoma, turjumaana afaan Oromoo isiniin torgomu. Kanaafuu Saayidoo viidiyoo isaa like godhaaf sirriitti, yoo Hawwiinaa jaallattan isiniin jedheera waan ta'eef sirriitti like godhaaf. Hawwiin jaallanna, maquma ishiif iyyuu I like, I love, dhugaa maquma ishii kanaafuu jaallachuu qabdu, libbi qirtsii kennaafi, maquma ishii bichaa, maqaa ishii qofa. Minxirqishiyyee beezaa meetsaa miti, isheen Hawwiidha, Hawwii yaa. Kana gaanii nagaa isin hin gaafadha ta'e, isin hin gaafadhu ta'e hin beeku. Ani waa'ee Saayidoo shirna godha waan ta'eef ani beekee nagaayyuu isin hin gaafadhu isin hin jedha. Saayidoo, jabaadhu. Humaa miti, dhumarra akkati milkooftuu fi waan gaarii hojjettuu fi waan gaariitti baatu abdii nima qabna, abdiin kutannu siin jenna. Jabaadhu gaa, si waliin jirra, garuma sanattis gara kanattis yaada keenya hin kaasnu, suma wajjin jirra. Kufte si faana kufna, kaateen kaana, galmaan si ga'uudhaa fi mudhii keenya dhannee jirra. Jabaadhu, si haa gargaaru.